سينام باريتو بيا كيستي اينيوما اورومو والوني ما ماتا دا كان جيرو با وبون امام ماتا كان هوجيت هيكو اينيوما اورومو حركا غاتو في هو غنو تشابي تشا اينيوما ساني سيرنان حوبتن دبم سيسون توفتا تي يفنون ايرتو جيتوماتو ريتو يادتشيس حالكنان سيرنوتين باريتو بيا مينيلك راي غلي هانغا بيا مديت جيران اورومو اوف ولالچسني اورومو رت دولچسون اورومو فيتون بكموجت وغاتو كوفا يادنو دوماتي تو تگدامچ ليلالچسون يبسكم باشا با وبون سدا سسودو مبرك ملما في ددمي توكراي غلي هانغ غوچي كورا وتموتي حاله تري يادچي سيرا سدا سسودو مبرك ملما في ددمي توك بوليسي ندا روميا بوليسي نانا في غرين ميليشا غودني شوا بها انا فانتالي غندا هارو قرسات ميسين سشني با ساجچون حوا سهرار ساترو هيمون بريتوسا جچونس مودي توك بركم ملما في ددمي توك امو تو تبوتي غدامي چلي جلاواق كدنا گيسوف بكمو تو مجدمو تولت كبوني تران حاله سوكن نيسان رشنني روجد همنون نسرني چامبو بافا من كنين نموتا فرتمي توكو با كجلات تمرسني ارغا قبانين بود غيو مكان غرغل غلا ابوتي غدا في حيوتا مچلي كود افر رشنني رو غوچا كنانيس سرني ابي ايمد حيوتا في هوغنو تورمو غدان مچلي كرريو وغوتا افر تما اتدامي قوب اي فتال كن توكو تدابم سي سيرا جد مدي لما بركم لما في ددمي توكو ومن ري فحيوتا سافي ابوتي غدا كاسو فيالوس همنون نموتو ما اكا او من ريم فينكاف نيتسو غلغل كيسا ريف ابوتي غدا كود افوري كان قام ايساني رتي هرار فمني قدان مولتو ارغمو ابسان ابوتي غدا ورمو مچلي مسين سشاني في داجد امون رشان من كان سينان بربران كان يادتو تهو ايرا ابسي اباو وبو ورمون نيوم ما ساغتو دي دشاني جد امي اجي فمون هري ورمون سرنا ابي جلتي قبو تا اجرا كان جلو ابسيچي يكا هغنا والفاتو رغرا وطنين بودس غوچي چگر دبرسون قام براتين يكو في يالا تروساني يادا جيز هاتو ملي يالين كون اكي ملكوف نس ايريرا حالا كانان سرنكون ارمو هدو بفمو لطافي لوكتان ابم سيسا جرا ارمو في ارمو ماد ابم سيسو ارمو جابسو مرقبا بيوما ارمو حالو في كيسا رت مرقبو ماد اب سيسو اكاسمس اومت چهو غنا ملي هم بسوف كرور فمي غوچ را وطماجرو تهو ابس غوچ تو تغدامي چلي رت را وطمكون يكا دوغو غسنيتي قامو دوغو غسني اكاسبات ارمو رت فول لفته گي فماجرو داجد مدين توك غو ياهايو نفي هو غنو نغدامي چلي دينك اي ارمو ويرارين جملا رشن منتهي اكا ياد نام سدبر سيرا وران بلس ما ورمو دول دغو غا سنيو ورمو رتيك ايا فتي گي فماجرو كن ورمو راقولچون امت چمتا ول قبچي سوف قبسو جبات جراچو ايرون قبسو تاس فماجرون دين نيلول لفونين جفته مكسارا سمودت هغوغوف حليلا قلينسان ايارا فدرونين المان ورمو نغافتو هوجي ساغو يوغو دته جراچت دغو غا سنيي كرا قلينسا گي فماجرو كن ارا انوف الكيدينا هيدان بوكسون برباچ ساتوفي هرمانا ورمو مرا كان گافتو تخوصو بچي سجرا المانو رومو سرنو رومو دوغوغو كنجل هيريرون سنجي دوغوغا رومو رتي هيرما چاتراني وامچك امنا كنجلو اباو وبون اكيكا دوكتا دين نلمي كينيا في طوفي لبو كيسانيس دبم سيسوف قبو رتي دمكتراني امتا رومو ولينا كهيريرتان دوا قدرا في دوغوغا سنجي رومو رتي جيفا ماجرون ولين هيريرون دورا اكاد ابتن غافا ناجن كيرون درقم قبسو متى چبراروف تاسفا موف اكوف كوبيستان امان كينياس مرغو في تسوك ابداني تيد اما بخون دينك اي رومو تدولي سنجي رومو دوغو غاجر را وفي تسون درقم اوما ما تهو اكاهو باتن امانا جد دولي غري ميليشا مقافا نو امارا جدون سوچون انا لي گودن هرو گودرو ولگا في ولگا بحاترا وتمچفه گويا گويا لوبون نمو تنگا دربا قبيني حواساس منچاجر انا لي امرو كيرمو جار دگا جارتي هرو بولوكي في انا لي دانگانا نو امارا تي هوجران بروت حماتا كانو في علي لانكون دوران حواس نگا قفرت كان فول فتفكاتوس يرو اما گرقا مولي نگينيا بچاسا موتم ماتس چهيرا جدو جراتوني موتمن دوران همنا كان اتينن ورانا بلشم مارو مو داجچون اکبر باد هدا تینان چاکون کروف افتستید اوکاتاتے گرے کناتوم ساترو کان ہیمن جراتونی حلیلان کن یرو اما بفججیرچون ہم نموت ما چلسان لالا تورچس چہ جراجد گرین ملیشا فانو امارانا نچکے سسوچو کن ادیم سمان ہم نجبی فتا دفون گندو تبا دیا تو اچورا گرم گالا چچو کان ہیمن جراتونی ہنگوا جرالے موت ما حلیلو منن ہدا چپسون ہدم تو تہی کوتس گہنی روجد تبنا كيرا موتي غوچا كنا مرسالة ماف مدتيرا
humni kun yeroo ammaa kiiramuu to'atee jira kan jedhanii jiraattonni ollaa aanaa kiiramuu kan taate amuruuttis gandoonni baadiyyaa 20 fi magaalaa Nagamsaa harka garee kanaa jiraachuu himu. Yeroo ammaa magaalaa Warraarraan kan hafe guutuun aanaa amuruu to'annoo humna faannoo jala jiraa jedhu guyyaa kaleessaa humni faannoo kiiramuu erga to'ataniin booda fuula isaanii gara Nagamsaatti yeroo deebifatan poolisiin humna addaa Oromiyaa magaalicha jiru hawaasni meeshaa fi qabeenya isaa fudhatee akka ba'uuf ajajee dabarsuu himu. Dhalataan magaalaa Nagamsaa haala maatiinsaa keessa jirannuuf ibsa. Erga poolisiin magaalaa akka gadi dhiisanii bahaniif ajajeen booda harmeensaa daa'imman xixiqqoo waliin baqachaa jiraachuu hima. Aanaa amuruu magaalaa Nagamsaa jechuudha. Nagamsaatti sa'aatii ammaa kana baqachaa jira. Gara amuruutti deemaa jira maqaa fi walakkaan immoo garuma kallattii Jooje kan jedhamu gara Amaaraa Kilaliitti deemaa jira. Waan godhu Amaaraa Cidhabee jechuudha. Amma fakkeenyaaf warri koo Ayyoon koo Bonaan koo Jooje xixiqqoo waggaa tokko koo waggaa 12 tokko immoo waggaa 6 fudhattee maazariin gara Joojaatti deemaa jirti jechuudha. Dura filannoo ishee dura fudhattee garatti deemtu wallaaltee jechuudha. Amuru deemuufis qixxa lamaan yookaan naannoo rigatee isheetu jira jechuudha. Akkasumaan deemaa jira ammayyuu uummanni baay'een jechuudha. Saati yeroo ammaa kanatti haala sodaa yaaddoo ammaa keessa jira jechuudha. Uummanni magaalaa Nagamsaa fayyuma deemaa jira. Akkasumallee kiiramuu saati ammaa kanatti fudhattartee deebiteetti mootee keessa galteetti jechuudha. Maddeen odeeffannoo OMN dheengadda galgala humnoonni mootummaa magaalaa gadi dhiisanii bahuuf yeroo yaalanitti jiraattonni magaalaa Nagamsaa daandiitti ba'anii diinatti nu dhiistanii hin baatanii jechuun karaa cufanii turuu himu. Dhumarrattis poolisiin humna addaa achuun buluuf murteessee jedhan. Kaleessaa ammoo sochiin garee kanaa kiiramuurraa gara Nagamsaatti turee jedhu. Humnoonni kunniin meeshaa waraanaa gurguddaatiin waan lolaniif poolisiin humna addaa humna ittiin isaan ittisu hin qabu jedhamuun akka itti himames himanii jiru. Yeroo oduun kun qindaa'etti hawaasni poolisii waliin gara magaalaa Warraatti baqachaa jiraachuu himu. Jiraataan garasii dubbifu. Humna keenyaan olidhaa baqadha ba'aa jechaa jira qofaasaa jechuudha. Ofiisaa immoo karaa biraa ba'uuf. Yoo walitti argite immoo dhiitti waan ta'eef kan jedhamu waan yaadamuuf ammaaf garuu uummatuma faana deemaa jira magaalaa keessaalli ba'aa jiru. Sodaa gara malee humnaa olitti nutti dhaga'ama. Amma yeroo sa'aatii ammaa kanatti humni dabalataa dhufee kaleessa kiiramuu isaaniif galeera. Kanarratti meeshaa gahaa qabu wanti kun baay'ee ulfaataadha. Sa'aatii kanatti amma mootummaan illee humna dabalataa ergee qaqqabsiisuu hin danda'u. Wanti jennee dubbannu hin jiru. Anaka kotti waan jedhee dubbadhu hin qabu. Sodaa humnaa olitti nutti dhaga'ama. Maasii ta'a. Nama dhume kanallee akka ta'uu waallannu hin qabnu. Humnoonni faannoo adeemsatti jiran kanaan magaalaa Obirraas to'achuu malu haleellaan kun magaalaa Shaambullee qaqqabuu malaa jedhu jiraattonni. Tarkaanfiin ga'aan humna kana qolachuuf dandeessisu fudhatamu baannaan gaagaamni mudataa jiru akkaan hammaachuu akka malus akeekkachiisan. Hawaasni godinichaa duulli nutti baname duula guddaa waan ta'eef iji hawaasa addunyaa fi miidiyaalee gara keenya mil'achuu qabaa jedhu. Dhimma kana laalchisuun bulchaa bulchiinsa godina Horroo Guduroo Wallaggaa obbo Mirreessaa Fiixee dubbisuuf irra deddeebiin bilbiluus hin kaasan. Godina Arsii Lixaatti miseensonni fi gaggeessitooti paartii koongireesii federaalaa Oromoo sadarkaa aanaa fi godinaa irra jiran adamsamanii hidhamaa akka turan gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Obbo Daraaroo Duubee turtii ji'a sadii booda hidhaa irraa hiikamuu isaanii OMN odeeffatee jira. Haa ta'u malee itti gaafatamaan koongireesii federaalaa Oromoo aanaa kofalee obbo Bilisummaa Haajii fi gaafatamaan KFO Heeban Arsii obbo Shaalloo Argoo erga hidhamanii ji'oonni hedduun darbanis manni murtii fi galmeen waajjiraa quba isaanii hin qabu jedhu maddeen. Daraaroo Duubee kana dura miseensa koree jiddu galeessaaf dubartaa kaafaa godina Arsii Lixaa yakka tokko malee kan hidhamee ture baatii ji'a sadii booda gadi lakkifamee jira. Haa ta'u inni baallaa kanaatiin garuu ammas miseensonni kaafaa hedduun isaanii godina Arsii Lixaatti hidhamanii kanachi buuteen isaaniis hidhamame jiru. Isaan keessaa bilisaa ajjii dubartaa kaafaa aanaa kofalee waajjira poolisii aanaa kofaleetti hidhamee jira yeroo ammaa. Shaalloo Argoo dubartaa kaafaa aanaa Heeban Arsii achi buuseen isaa dhabamee jira. Afaan tokko tokko Ingiliis waan jedhamu ajjeefameera wanti jedhamus hin jira. Informeeshinii qulqulluu miti. Haaluma kanaanidhaan dararaa hamaan itti fuufee jira akka gammaatti. Itti gaafatamaan kaafaa aanaa Heeban Arsii obbo Shaalloo Argoo erga hidhamanii yeroon dheeraan darbus maatiin isaanii argee waan hin beekneef lubbuun jiraachuu isaaniitu shakkii qabnaa jedhu maddeen OMN garasirraa dubbise. Miseensotaa fi gaggeessitooti paartichaa. Hedduun aanota godina Arsii Lixaa fi Arsiitti hidhamanii mana murtii irraa ittifamuun mana hidhaatti erga dagatamanii bubbulanii jiruu jedhu maddeen keenya. Warreen carraa mana murtiitti dhiyaachuu argatanii bilisaa jedhamanis ta'ee kanneen mirgi wabii eegameef jiraatanis poolisiin galmee isaanii dhoksuudhaan mana hidhaa isaan tursiisu filatee jiraa jedha namni dhimma hidhamtoota kanneenii itti dhiyeenyaan hordofu tokko.
mana murtis di sini mana murti bilisa jadi untuk firman injuru bilisa Amir Gobi ayat gamu video jangan polis ini dia tu mat lorkat agamat jasadi polis darah mati sajuru mati ikut. Gubratin mangudogan natur batama oli kantan obo dararo guye umnota motum matin butamani ergai damani turanis hagayona mana murti tikni ane jadi rumah dengkeng inuau kancalu polis ini sesuatu mati obo dararo guye kantan namot sodomi lama keisani tika budan syashaman neti dejira. Dararo guye namni jadamu general dararo guye namni jadamu matin disan namot sodomi lama hidami jira jero amma wajira polis iana syashaman neti cula. Sebabu mati isani tanif male yakato kujete mit namni toko namni kunhun dikaidan. Inis kaidan yakato pada lagi suntan orumumai isadin makashani jiramu cumoka. Mangudo gan natur batama kana darara jero cula. Gudinar silita keset serba mirganamu ma ulfata rawat cajruf jratoni motum mahima cajruf.